Yooyyaa kabajamtoota jaalatamtoota maatii chaanaalii keenyaa, hundumti keessan nageenya, jaalalli, araarri Waaqayyoo kallattii gola qixa isin jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha, keessa ala teessanii, kaaba kibba teessanii warroonni chaanaalii keenya hordofaa jirtan marti keessanuu anaa dhufuu, baga nagaan dhuftan jecha. Jalqabaa kaatanii warroonni nu jajjabeessaa, yaadaan isin bira dhaabataa nu deeggaraa turtan guddaa galatoomaa, ulfaadhaa jecha. Warri maatii hin taane walumaan koottaa maatii nuuf ta'aa isiniin jedheen jira. Guyyaa har'aa kana mata duree ajaa'ibaa isiniif qabannee dhufnee jirra. Obboleettiin teenya tun gaaffii ajaa'ibaa na gaafattee jirti. Ani immoo haga nu hubadhe, haga dandeettii keenya kiyyaa gaaffii ishee isiniif deebisuuf qophiidha waan ta'eef, isin maaltu isinirraa eegamaa? Yoo isinitti tole share gochuun teessanii viidiyoo keenya caqasuu dandeessu. Yoo isinitti hin tole immoo skip gootanii bira darbuu dandeessu isiniin jedha. Kallattumaan gara gaaffichaatti ni seenna. Okay. Ashamaa, kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya hundi keessanuu, share, like, comment gochuudhaan nu bukkee dhaabadhaa, nu jajjabeessaan siniin jedha. Innaa kallattiidhumaan gara gaaffii fi deebii kiyyaatti deema jechuudha. Kana ni gaafadhu Kaayyoo YouTube kan jedhamtudha jechuudha. Maqaan ishee warroonni hin beekne deema jajjabeessaa siniin jedha. Otoo nan beekin istiidiyoo kiyya keessa hin jiran. Garuu istiidiyoo namaa keessattis argamuu dandeenya. Waa hundaafiyyuu chaanaalii keenya bakka jirrutti eessatti yoo argamne, yoo isinitti tole dhuftanii nuuf daawwachuu dandeenya. Yoo isinitti hin tolles dirqama hin qabdan jechuudha. Gaaffii kan keetti fufte. Harreen nagataa arti ariifataa hin jira. Okay, innaa gaaffii kiyyaa asumaan Kaayyoo gaafachaatiin jira jechuudha. Seera aadaa fi duudhaa uummata Oromoo keessatti wantoonni social media kanarraa deemaa jiru seeraa fi duudhaa uummata Oromoo qabatee deemaa jiramoo akkamitti deemaa jira jedheetini gaaffii kiyya kan isin gaafadhu jechuudha, Kaayyoo. Tolee, waan isheen jechuu barbaadde sadii galanatti fakkaata. Yeroo ammaa kana miidiyaa kana, social media laalchisee, sirni nuti itti gaa'ela dhaabbannu haala miidiyaa kanarratti haala aadaati moo ammayyaa'aadha, karaa kamiin laalaa jirtaati akka keetti naan jette. Ani of ta'ee malee fakkeenyaaf aadaa nama tokkoo ta'ee ibsuu hin danda'u. Maaliif? Iftoomina ittiin aadaa sana bakka bu'ee ibsullee hin qabu jechuudha. Dandeettiin ittiin ibsus hin qabu. Garuu akka intala Oromoo tokkootti wanti ani miidiyaa kanarraa argaa jiru yookaan immoo haalli nuti har'a ittiin deemaa jirru hundumti isaanii aadaa miti jedheen fudhadha. Aada maleedha jedheen fudhadha. Maaliif? Nuti gizee har'aa kana Messengeraan heerumuutti jirra, IMOdhaan heerumuutti jirra, Instagramaan heerumuutti jirra, TikTokaan heerumuutti jirra jechuudha. Sababiin isaatiyyuu yoon baay'isee ofii kiyyaati maatiin kiyya teechisanii yennaa heerumsiisan arguu yoon baadhee, haala hawaasa naannoo tokko, akka Oromoon keessa hawaasa naannootti dhaladhee guddadheetti, intalli dubaraa tokko gaafa geessu abbaa manaa even jechuudha. Nuti gizee har'aayi aniif isin jechuudha, aniif fakkaattonni akka kiyyaayi nama tokko yoo argine, har'a ilaallee kun hin bareedaa naa ta'a, dhaabni isaa akkamii, deemsi isaa akkasii maalidha jenneetu suura fa'aa walitti argisiisaadha kan nuti abbaa manaa filataa jirru jechuudha. Garuu haadholii fi akkoon keenya, baabilleen keenya akka aadaa Oromoo safuutti jechuudha. Dubartiin tokko yookaan shamarri tokko kan maatiin isaanii jaalatanii filataniif akka duudhaatti, akka hawaasaatti, akka naannootti gosti taa'ee muree, nyaannaadhaan isaa ta'uu, nyaannaan adda isaa ta'uu, safuudhaan intala tokko heerumsiisuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf abbaan manaa abbaan adaanuu nama ofii jaalatetti, nama ofii fedhetti, gosa isaa laalee, hawaasa isaa laalee, nama jireenyaan borutti mucaa isaa bashannansiisee jiraachisuu danda'u. Qe'ee akkamitti mucaan kiyyallee heerumse jedheetoo yaadee intala isaa too kennee heerumsiifataa jechuudha. Garuu nuti dhaloonni har'aa kuni aadaadhaan heerumaa jirraayi, wanti nuti dalagaa jirru aadaadha jennee yoo fudhanne, it is not aadaa. Kan aadaarraa fagaate jechuudha. Gonkumayyuu aadaa keenyatti kan hin dhiyaannedha jechuudha. Fakkeenyaaf har'a TikTokii kanarratti argaa jirtu jechuudha. Inni heerumee dhirsa qabus ilma dhiiraa tokko yoo arge, har'uma ol ka'ee an jaaladheeraa, jaalalli naa qabeeraa, naa fidaa, yoo naa fiduu baattan alla turii ofan ajjeesaa sadarkaa jedhurra jira jechuudha. Kuni akka Oromoo tokkootti, akka intala Oromoo tokkootti, akka ilma Oromoo tokkootti maa inni safuudha jechuudha. Dhugaadha, intalli dubaraa tokko haga fedhetu jaalatte jechuudha. Haga fedhee haa jaalattu, bas nama dhuunfaa tokko, an nama tokko yoon jaalladhe, erga yeroon isaa ammayyaawaa ta'ee jechuudha. Nama sana haala danda'ameen keessaan dawwaleellee amansiisuu yaala malee Abadan otoo funyaaniin na bahee jaalachuu baadhee wargana finxir kan hin jedhu ta'ee miidiyaa irratti bahee too nama sana jaaladheera jedhee miidiyaa irratti of hin beeksisu. Lammaffaa, tokkoffaa, maaliif yoo jettanii, aniin kun jechuudha waan hin godhu tokkoon dura itti yaaduun qaba. Maaliif otoon har'aan miidiyaa irratti baheetu nama kana akkas godhe, tokkoffaa maatii keessa dhalanne, maatii irraa dhalanne, kabajaa isaanii namoonni naannoo sanaa maatii keenya gad deebisuu danda'u. Lammaffaa immoo hawaasa keessaa baane sanatti safuu fi duudhaa aadaa Oromoo duubatti deebisna. Inni sadaffaa unuma biratti kabajaatu nurraa mulqama jechuudha. Intalli shaamaraa tokko maalis yoo ta'e kabajni ishee abbaan barbaade yoo hagamuu jaalatte dhiiraa hagam hagam jechuudha. Yoo la jaalachuu dhiisee ola funyaanii nama bahuuf ka'e, intalli shaamaraa tokko jaalala dhiiraaf qabdu yoo ibsachuu baatte, dhiirri sun diraan ishee jaalata jechuudha. Garuu ilmi dhiiraa ati jaalala keessatti, dirree jaalalaa keessatti hin jaalatte yoo ta'e, isuma qulqullummaa kan kee yeroo yerootti jaalala kee ibsisaaf yoo ta'e, hariiroonni kaleessa dheengadda siif qabu cufamaa deema. Sababiin isaatiyyuu nama biraallee onneen ishee akkasumatti keessummeessaa, akkasumatti simachuu dandeessi kan jedhu. Maalis haa ta'u malee ilmi dhiiraa nama madaala jechuudha. Gaa'ela keessatti dhiirri tokko haga fedhe yoo jaalatte gaduma of qabi. Intala shaamaraa tokko irraa maaltu barbaachisa? Haga fedhe dhiira yoo jaalatte, haga fedhe yoo ta'e, gadi yoo of qabde, yoo taragaaggaate bareedaa ta'a jechuudha. Maaliif, tokkoffaa isa biratti illee borutti kabaja argatti jechuudha. Lammaffaa immoo maatii isheetiif illee safuu hawaasa sana akka isheen gonfattu, akka isheen cimsitee ta'u qabatu taasisaa jechuudha. Kanaaf inni nuti har'a miidiyaa kanarratti qabanneetu deemaa jirru, imoon heerumaa jirru, dhugaadha, aadaa miti akka kiyyaatti jechuudha. Kaayyoo guddaa galatoomsiin jedha. Wanti nuti gaaffii nuti qabannee dhufne dheeraadha. Garuu ati gaaffii takkitti irratti sa'aatii baay'ee narraa fudhattee jirta siin jedha. Yeroo biraatii fi gaaffiin si gaafadhe irratti gaggabaabsuu yaadi siin jedha. Okay, inni lammaffaa, fakkeenyaa fi haala seera TikTokiin itti deemaa jiru tokko wanta si gaafadhutu jira jechuudha. Wantoota sana keessaa dubartiin tokko heerumteetti, abbaa manaa qabdi. Otoo abbaa manaa qabduu abbaa manaa ishee san dugda duubarra godhattee deebitee nama miidiyaa irratti yookaan dubbii danda'u yookaan immoo qaamaan bareedaa. Walumaa galatti amma ati waa'ee asliitiif deemaa jirta. Mucattii wayii sammuna kana aslii si jaaladhe isaanii jirti. Asliin famousiidha, nama qabeenya qabudha. Even aniyyuu boru yoo rabbi jedhee na gargaare kilooriksii qopheeffadhee too bahee naa fidaa jechuun kan oolu jechuudha. Inni kun nama dhuunfaadha. Doktera bari. Nama dhuunfaadha. Namni tokko dhugaadha. Maqaan shaamaraa walumattidha. Maqaan shaamaraa walumattidha. Garuu mucattiin gosa kamuu bakka bu'uu hin dandeessu. Fakkeenyaaf shaamara Arsiiti jechuu hin dandeenyu, shaamara Shawaati jechuu hin dandeenyu, kan Wallaggaati jechuu hin dandeenyu, kutaa Oromiyaa kan bakka bu'uu hin dandeessu. Fakkeenyatti maaliif safuuf duudhaa ishee mulqite kan Oromoo haasa'u malee ofii isheetii of salphiste jechuudha. Kabajaa ofitti laatte sun taane ofii of salphiste. Deebisee immoo jechuudha, namni tokko heerumee erga abbaa manaa qabaatee jechuudha. Maalis yoo ta'e gaa'ila rabbitu eebbisee namaaf laata. Ofii itoo hin taane jechuudha. Waaqumatu ganama gaafa dhalatan gaa'ela eebbisee namaa laata. Maybe hiikteetti too ta'e hiikteetti jechuu dandeenya. Hin hiikne, heerumtee too hin baane jechuudha. Abbaa manaa jala teessee miidiyaa irratti dhuftee dhirsa namaa sittan heeruma jechuun kuni safuu keessa, aadaa keessaa yoo aadaa badaadha. Maaliif ilma dhiiraa tokkotu dubartii sadi afur fuudhuu danda'a malee shaamarri tokko dhirsa jala teessee dubartii lamatti heerumuu hin dandeessu. Akka kiyyatti. Dhiira lamatti heerumuu hin dandeessu akka kiyyatti jechuudha. Akka naannootti dhaladheetis, akka Oromootis, akka hawaasa kamiitiyyuu dubartiin tokko dhiira lamatti heerumuu gonkumaa hin dandeessu. Maaliif yoo hiikte, okay, abbaa manaa irraa adda baatetti yoo ta'e, okay, garuu itoo dhirsa jala jirtuuti heerumuun an akka dhaga'ees hin beeku, yeroo jalqabaatiif hin dhagaye. Wanti kun gizee tokko tokko akka seera aadaa fi duudhaa Oromoo keessatti namoonni dhirsa qabanii otoo dhirsa qabanii dhirsa biraatti heerumuu deemuun hiikkannoo jedhama. Geessetti miti wanta kana beektaa? Hiikkannoo, hiikkannoo amma fakkeenyaaf otoo abbaa manaa qabdu abbaa manaa ishii gattee hiikkannaa dhiira biraatti heerumuu jechuudha. Kun immoo seeraa fi duudhaa uummata Oromoo cabsuu jechuudha. Innaa wanti nuti deeffachuu fi yookiin immoo aadaa keenya irratti wantoonni nuti seera duudhaa dur abbootiin keenyaa fi haadholiin keenya ittiin nu heerumsiisaa, isaan illee ittiin wal fuudhaa turan akkamitti akka deeffannuu fi mee akkamitti akka deemnu, social media kanarratti abbumti fedhe ol ba'ee wanta sammuu nama cabsu, dhugaa isinitti hima, wanta nama qaanessu, qaanyii warra qaanyii fixate jechuu fi dhugaa waaqaa ni ulfaataa jechuudha. Keessumaa achirratti ba'anii ani wanta seerri yookiin immoo Waaqayyo yeroo nu uumu nuu kenne nan qaba jedhutu jira achirratti ol bahe. Nama guddaa jechuudha, namalee kabajaadhaan jiraachuu yookiin immoo namni akkas jechuudha. Kabajaa osoo hin taane kabajaa isaa sana ofirraa fuudhee buuseera jechuudha. Achi miidiyaa irratti ol bahe ani kanan qabaa jedha. An durbummaan qabaa jedhee achirratti bahee odeessa. Okay, namni durbummaa qabu tokko miidiyaa irratti bahee hin dubbatu. Tasumayyuu taanaan tasa jechuudha. Okay, durbummaa qabdi taanaan akkuma durbummaa ishiitti kabajaadhaan teessee akka seera duudhaa fi uummata Oromootti heerumuudha malee, ani fakkeenyaaf miidiyaa irratti bahee, ani tun fakkeenyaaf miidiyaa irratti bahee, an durbummaan qabaa, koottaa na fuudhaa, warri na fuutan mee harka baasaa yoon jedhee, kabajaa kiyya ofirraa molqeela malee kabajaa hin qabu jechuudha. Dubartiin safuu qabdi. Yoo dubbattu safuu qabdi. Yoo deemtu safuu qabdi. Yoo dhaabbattu safuu qabdi malee akkuma barbaadetti gadi baatee akka addaggee addaggee addaree kan jedhan akka addaggeetti haasa'u dhorgaadha jechuudha. Akka seerumayyuu akka duudhaa Oromootti jechuudha. Kanaafuu hundi keessanuu seeraa fi duudhaa uummata Oromoo hin cabsiinaa, ilaallachaa dubbadhaa, ilaallachaa tarkaanfadhaa Asirratti isiniin jedha. Fakkeenyaa fi ani xiqqoo ishee waan dubbachuu barbaadu, sa'aatiin keenya dhumutti jira jechuudha. Nun nuffinaayi. Maal seetanii, dubartiin tokko akkuma Adaanuu sila jette hiikkannaas jedhamu sana, miidiyaan kun akkam beektu, torbii tokko wanta biraat argina, torbii tokko waan biraat argina jechuudha. Yookaan torbee dhufu kana keessa immoo waa biraa wayii nuu qabatee dhufa jechuudha. Sa'aatii 24 keessatti akkuma guyyaan dafinuu sanbatatti jijjiiramu, miidiyaan kunillee oduudhuma gaddaa, waan hamilee namaa buusu, waan nama hin jabeessine wayiitti kan inni qabatee dhufu jechuudha. Nuyi addunyaa faana raafamuu hin qabnu yeroo kamiyyuu jechuudha. Of taane jiraachuun nu barbaachisa. Namni kun nu ta'uu hin danda'u jechuudha. Mucayyoon kun kan safuu hawaasaallee balleessite nu ta'uu hin dandeessu. Mee isheetu beeka rakkina ishee jechuudha. Namni heerumeetoo dhirsa qabu dhirsa namaatiin kottu na fuudhi jedhu waan yeroo jalqabaatiif hin arge kiyyatti jechuudha. Waan rakkatte ishumatu beeka. Rabbumti furmaata haalaatuuf achumatti jechuudha. Waan hundaaf iyyuu abbaa manaa hawwu, abbaa manaa namaa hawwu irraa haa bareedu, haa fokkisu, haa yaramu, haala kam keessatti iyyuu warri heerumtanii jirtan abbaa manaa keessan kunuunfadhaa jechuun barbaada. Warri qarree taatan immoo dursa dursa gaa'illi rabbitu namaaf kenna jedheen jira. Dursa osoo gaa'ilatti hin seeniin dura, otoo heerumtanii bultii diigdanii yookaan immoo bultii keessa seentanii bultii diiguun dura, yookaan immoo heerumtanii dhirsa qabannee dhirsa namaa bakkeetti ilaaluun dura maal gochuu qabna? Itti yaaduun nu barbaachisa jechuudha. Dubbiin gaa'ilaa cimtuudha waan ta'eef irratti buusnee, gosti taa'ee nu kennee, firri nu laatee, abbaa fi haati keenya kabajanii kan nuuf jaallatan yoo ta'e, yoo hiiknellee homaatu miti jechuudha. Garuu dursa ofii keenya immoo yoo heerumne imoodhuma irratti hiikkannaa, TikTokiinis yoo heerumne akkasuma TikTokii irratti hiikkatu jechuudha. Kanaafi dursinee dubbii gaa'ilaa kana of osoo hin taane, gosa osoo hin taane, rabbittaa kennan nuun isiniin jedha. Gaa'ila waaqatu namaaf jaara. Yeroo gaarii qabaadha. Waan nu hordoftaniif guddaa galatooma. Yaada dogoggoraa yoo qaban sanduuqa koomentii keessatti barreessuu hin dagatina. Yeroo mara koottaa nu hordofaa. Yoo isinitti tole like, share, koomentii godhaa. Turtii gaarii. Okay, galatooma, ulfaadhaa isiniin jedha. Asumaanii kaayyoodhaa dhaamsan dhaamutu jira jechuudha. Wantoonni ani isheedhaa dhaamu, nama gara fuulduraatti tidaarii qabachuu fi gara fuulduraatti heerumuu barbaadudha jechuudha. Namni kamiyyuu ni dhalata malee osoo hin heerumiin hin hafu, mana abbaa ofiitti hafu jechuudha. Mucayyoon tun gara fuulduraatti nama tidaarii qabachuu, heerumuu barbaaddu waan ta'eef. Lakkan hin barbaadu. Naan fuudha. Asumaan jechuudha. Anna fuudha. Asumaan jechuudha. Sinitti meera. Na fuudha malee heerumaan jiru. Walumaa galatti istiidiyoo kee cufutti jira. Haa cufi, karaa Atillee cufi. Qoita dhaggeeffadhu ka. Atillee akkas taanaani seera aadaa keenyaa cabsaa jirta jechuudha. Ani hin godhu. Ani wanta qoita. Ofitti nama waan ta'eef Eega. ituman jaaladhees miidiyaa irratti bahee too kootu na fuudhisin jedhu yoo ta'e jechuudha. Yoo ta'e, yoo natti ulfaate, natti ulfaate. Ani dhugaa dubbachuuf yoo ta'e dirree gaa'elaa nan sodaadha. Akkamiin sodaatan jettanii, namoonni tokko tokko amma haadholii abbootii baadiyyaatti yeroo argu, abbaa manaa caqcaaqaa wayii ollaadhaa warra warreebu wayii yoo argu, dhugaa waaqayyo dubbachuuf yoo ta'e waaqa akka waan ta'e jira miti, itoon sodaadhuun oolee bula jechuudha. Ani waan akkasii kana xiqqoon nan sodaadha. Gaa'ela rabbitu namaaf kenna deera. Kan namaaf ijaaru waaqadha waan ta'eef, waaqayyo immoo laphee kolaalee waan gaarii akkanaaf laatu nan beeka. Istiidiyoo kiyya cufuutti jirra. Isheen akka waan inni sodaadhu waan hin beekneef na boosisuu fi abbaa mana hamaatti heerumtanaan jechuufi, I don't want abbaa mana hamaa. Siniin jechuun Innaa jaalladha. Asuma wanta isheedha dabarsu, atillee akka seera duudhaa fi uummata Oromootti abbaan kee fi haati kee si kennee akka heerumtu. Ibina namarratti abbaa manaa kiyyaan beeku dhageessanii waa warri kiyya na heerumsiisanitti na heerumaa malee tiiktookii fi iimoorraa heerumaa hin jiru. Walumaa galatti waan jarri fidanitti na heerumsanitti na heeruma. Waadaa si gadeera naa.